ተወስን ስትይ ዛሬ ነገ ያልኩሽ የምትወጂኝ ፍቅሬን ሳትወጂ አስጨከንኩሽ። ለዓመታት ልረዳ Namni si qabu hin jiruuti. Isteetumaan akka raachaa wannan jedhin maali? Kamana fincaanii dhuguu eegalte moo? Kamana fincaanii moo? Dhuguun eegalte. Maali kana geesse? Laa wasakaan sirra dhiqu jira. Dubbiin si barbaadu jira moo barbaadu reetis? Yaa namitti aboo namitti tana. Namitti naan ijjiin. La namtiin kuuftee bara dhugaa dubbachuu. Dhugaa dubbii kuuftee jirta. Kuuftee jirta ansi no akkuma si dha'u mi'a kana hunda boolu. Ol deebis bishaan. Bishaan ol deebis. Na dhahi dhalaadha fi jettanii. Ol deebisi jedhe bishaan. Na dhahi sin jedhe. Na dhaha. Maa akka kana akkana. Na dhahi. Na dhahi. Ulee sarkaa qabdaame. Aboo wanti tana wallaahi si. Mucattii jechaa na olee. Akka jimsitti hin goone. Si kolfisiisaa mi dhaggeeffadhu na jaalattee mi. Sa jaalala waan akka haja kana jaalatanii. Jaalala jaalala jaalala. Dhaggeeffadhu. Badamichicha. Dhaggeeffadhu. Waan akka haja kana jaalatanii. Dhaggeeffadhu sin na'u. Sin dhaggeeffadhu us us. Sin na'u. Us. Haadha ofii godhi. Us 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 us. Numa ajaa'iba na jaalattee mi akka haja kana maarraa jaalatan sa haa. Dhugaa na jaalattee akkana mammaraataa jirta hin beeka. Hajji maal ta'e? Harki kan kee Hajji maal ta'e? Hajji maal ta'e? Hajjiin hin du'e ka. Hajjiin bar. Hin du'e hajjiin. Hin du'e. Hajjiin maal ta'e? Hin du'e. Hin du'e? Hin du'e. Wallah. Rabbi isaa araaramu. Du'e jennaan. Siif araaramu. Anas si dhalaara seetaan. Gee ammaa dhalaata. Us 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 us. Awwa ka. Us. Asirra du'e du'e. Maal nuyi dhala galakisi? Tamam fiitiin dhugaa. Gadhiis gadhiis bishaan natti hin jissine. Gadhiis. Gadhiisu. Gadhiis. Gadhiisu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتن خبجمتوتا في هرتفتوتا خينيا أرنتنا في جبروتين سليل في سننجا أكسمجا أرنتنا akkuma beeytanitti nama na tumee khiyyani beeytanii jechuudha. Viidiyoo duraatti isinii galle bas ammoo wanniin irra gahe jechuudha. Nama na tumsiisan kana biteen arrantana beekee jechuudha. Maal jechuudha an haadha sabboonii jeetitii yaade jechuudha. Abdii waan akkanaa hin godhuu hoo xiqqaattilee dhiiraa yaani sah dhiirummaa dirasanii hin qabu. Bas dhiiraa jeetitii yaade hoo taatelee haadhuma sabboonfaadha yaani na dadhabnaan farra haanii nama na bitaniin sehe. Bas ammoo kanummaan na bitee kanuma mana hojii jiraachuu jiru jechuudha abdii baanan kana. Kana namicha nadhoo hin geenye maaliin isa nadhoo jaanimu nadhoo hin gahu jechuudha. Silaa nadhoo gahee waan akkanaa kana hin dalaguun isiniin jaa. Bas gaa maal goona? Hiriiraan nu godhe jireenyumaan nu godhe mana tokkotti walitti nu fide jechuudha. Saniifuu eegaan bare jechuudha akka isa taate kana mana bitee. Eega bari efesidduu jechuudha hulumaatti dadhahu jira. Bas hularraan banu waan kana ta'ee hin beekne neelaahu hin dubbatu jechuudha. Mumkin mana jira mumkin mana hin jiru jeetitiin mumkinuu shakkeeliin mumkin ala kutuufaan dhabuu yaani jeetitiin shakkee. Bas ammoo giseen xiqqasho dhaabbadhee booda isaa telefoonaan haasa'uun dhagee jechuudha. Bas ammaan tana kaameeraa kiyya dhokeeffadheetitiin waanuma nama biteef qofa gaafadha jechuudha. Maali jecha hoo Sudaatee harkuma isaatiin nan dhahuu nama bitaa hoo namni kun waan godhe hooyi maa irraa sudaattaa yaani namni takka. Achi na qabdeetuma nan dhooytu takkaas nan ajjeeftu mushkilaa hin jaan jechuudha. Waa inni nuun juu walumaan laalla. Jaakesiitiin isin hin jaa bas gaa. Ma ammaan tana wanni nan juuni mana bittaa miti. Atummaan hottu gaa ammaan tana kophaa hojii jirra honnatumii mushkilaan hin jirtu sini madhuu hin jaan jechuudha. Akkasitti waan inni nuun juu walumaan laallaan isin hin jaa hanga viidiyoodhuma keenyaatti nu faana turaadha. Maal? Waynoo hottullee dhasa. Maa wal barsiisota na dhooftu? Asutuma na dhoo jira. Maal eegiree fuu eega bari eegee jidduu sumatti na dhoo jira. Maal narraa barreete? Ha? Maal narraa barreete? As bahi. Lamaan narraa As bahi. Hin bahu maal narraa barreete? Bahi. As bahi ulee lafa taasifama. Bayas. Yaa kiisii wajjin haasaan qaban. Bara haasawaan qabu akka dhiiraa tokko hin godhatin sameeti. Akka nama dhiirummaa qabu tokko maa godhatta? Hin qabu deemtee hin qabu. Hai. Numaatu deemtee as deebi. Akkaan gadhiisa. Ulaan cufanii gad deemta ammaan tana. As bahi gad. As bahi. As bahi. Natuma kottu as bahi. As bahi. Balbala gadhiisii jira. Inni dhiisu bahi. Balbala gadhiisii maal taate? Bahi gad. Hai numaatu kun asin jira maal hin tumne ree. Wanni nama na bittuuf maali? Galaksii. Galaksii. Fayyaa qabdas. Ee fayyaa qaba. Maal taate? Maali wanni nama na bittuuf? Kun akkaataa kophaa jira bara. Ati mana kiyya maaliif calistee deemtee na tumta maal? Siyaasaa si barbaanne hoo jedhan illee xiqqaa laaga nama tumtee na barbaada maal narraa feete? Wanni siraa falmu akkana tumtu. Akkana tumtu. Deemu ka quufe barbaada. Ka quufe barbaada dhugaa ka quufe miti yaa. Harkatti jira akka hin quufin. Akka hin quufin harkatti jira. Ati ka quufte deemiti nama tumtu nama tumu. Anaa miti. Haa yaani gisee nama na bittu san quufin saamti. Achi balbala irraa jiru. Obboleetti balbala irraa godhe si jireenya. Gisee na tumtu sana. Balbala irraa godhe. Na tumii jee bar maa nama bitattamee sodaa maaliitti qabda? Si tumu. Haa nama na bitta malee na tumtu. Haa abbaan fedhe si haqa takka tumaatu na gahe. Haa nama na bitta ammoo maallaqa. Maallaqa sammaa kasaartaa si jaalatu maa baay'ee maa na tumne gastee. Daa situu quufe jedhee bara. Nama hundaa abdii maseeteetuma abdii yeroo feete irra ol baateeti miilaan mataa gubbaa deemti. Daa bara. Hee jettaa mire. Deemaan sin tumuuti. La na tumtu diyaa. Achi godhu. Achi godhu balbala abbaa jabsine abbaa achi godhu. Achi deemaa nama tumtu jeera ammas mushkilaa hin jirtu baramma. Gosa hummaa ta'eetiif banna jisummaa ta'eetiin argee bara. Ishaa achi godhu. Badanadhoo. Ishee achi godhu isin jedhe. Achi godhu jechaan waliin dhiqataa huraarraa. Ishee kulaa gatii balbalatee jechuudha hodhaa. Balbala ta'uu qabdaasi. Haguma haadhatii garaa bu'ee namitti akka kan keetii. Namitti akka kan keetii. Sheexaanni wasakni najisni akka keetii ni jiraata addunyaa kanarra. Hin jiru sintumu kanaaf illee haadha ofii godhu. Haadha feetaa. Sintumu. Haadha feetaa fuudhadhu ofii. Haadha illee barbaadiniiti kunoo bana dhuuti. Maa biraatti harkaan qabu. Akkas sirraa duu feeta haa. Duutu seeni kaa sirra sirbina. Laa duuma teetiin badaa jedhe. Jeesure. Bara dheengaddaa sanuma jeesuudha nama na bitte malee bara. Akka isaan na tumaniif himti yaa. Duu miti waan feetoo taate. Duu kaa sirra sirbina. Hundi haala. Akkas dootii akka Yaa Rabbi raammata godhiif jennee raammata siin kadhannu sababni yoo jaddaali raammata hin kadhatu. Haa jaddaali. Haa maashaallah. Jaddaan siinuun jennee shayxaana haarati. Shayxaana. Najisa saree. Haa? Waan feete jennu. Wallah. Lallabi waan feete. Sarellee maqaa balleesse wallah sarellee maqaa balleesse. Dhagattee. Wuu haadha fi godhu ansi na dhawumi siin dhawu. Siin dhawu. Anama gowwaa horii horii barbaadadhuuti. Sii garaa. Horii dhaatuu bara nama keessaa godhu. Uleen si fiigu. Nama asiraati. Nama asiraati. Nama dhiira. Sanuu dhiira. Besis. Dhiirummaa takka hin qabdu hangam qalabarraa takka hin qabdu. Hin qabu kana. Hin qabdu. Si dha'u malee dhiirummaa hin qabu. Hin qabdu. Siraan qabattee jettate. Dhiira taanaan faayida dheedee. Namummaa hoo qabaatte dheedee dhiirummaa miti. La namummaa illee hin qabu. Dhiirummaa illee hin qabu mee si dha'u mee maal taate? Mee maal taate? Saati miskinummaa tana nama maxxantaa jaalala. Miskinummaa. Mee ati amma akkana kan jettee mee Abdallaa sangaa kan keessan fidiiti. Sangaa. Sangaa inni badhiira. Dhiira. Sharafa sirra qabaa bara. Akka haati sharafa. Qabne hin seen. Abdallaa sangaa san fidi. Mee inni na dhayi na dhayi na naa jedhu akka isa godhu laalta. La la. Mee na dhayi na dhayi haa Inni inni. maas godhe isa dhoo inni dhadhee hin jirta. Inni maas godhe. Amma dubbiin atamma intala tana. Inni maas godhe. Yaa sheexantitti. Sheexantitti. Amma kan mana seeraa. Miskiina nama firaa dubbachuu hin dandeenye. Nama firaa dubbachuu hin dandeenye dubbii barbaada. Ati kan nama mana seeraa dhaqee na dhaqe namni dubartiin biraa karaa si tumtee bara. Likkii si garsiisanii namni na tumsiise abdiidha. Ragaa tokko osoo hin qabaatin mana seeraa dhaqee na himatte si hanqattee jennaan. Mana seeraatiif deema. Nama na tume sanis fiduuf taaniira. Manni horii hidhaa askaroonnis fiduuf deemaa bara. Fiduu miti. Achumaan hin dhabamanii kaameeraa keessa ilaaluuf jiranii bara. Karaa isaan itti dhabaman isaan dabran bakka isaan jiraatanii ni fidan. Tasanii ni fidan. Basa immoo ni beeka akka si taate osoo kan keetiitti waan akkanaa dalagaman. Na dhage kaasitti amma nallee dhageeffadhu kaas. Hayyee ni dhageeffadhu. Waceemi. Akka raachaa waceemi. Raachiin usii bara. Ati nama? Namaa miti dachile. Dhageeffadhu waa sii mata. Mana seeraa dhaqee na himatte. Si hanqatee jennaan amma manatti yoo abbaan fedhe miilaan akkana si dhidhiite. Ana maaltu na naqe? Dhageeffadhu akkasi dhidhiitee badhiittee haaroo soqummaa ta'e. Nagaa bulu. Nagaa hin bulu dhageeffadhu. Nin beekaa haaroo soqummaa ta'e. Waan akkanumatti bilaash si qabachuu deemu si fakkaatan. Osoo silaa daliila hin qabaanne. Atiin tun jaartii namaati hin hidhame malee hin duune mucaan kun boruu baya. Ni baha rabbi haa baasu rabbi haa baasee aduu isaa gara haa. Atiin tun jaartii namaati ni qabda. Moo inni hidhame malee hin duune yoo du'e irraati rabbi isaa haa araaramu. Labar ni baha bara. Beeksisa isaa ni beekaa rabbi bahee garaan isin gubatu ni beekaa. Inni hidhame malee hin duune. Osoo inni jiru na jaalattee akkana maraataa hartamoo maali? Jaalala bakka hidha kanarraa jaalatti namni dhabdiisa silaati. Moo ni kasii du'anis? Ni kuma isaa irraa ni kasii. Iddaan akka hidha kana jaallaan saree alaatti ilaaluu ni wayyaadhaan. Jaartii jaarsa lamaa jedhaa deemna. Jaartii jaarsa lamaatti saree alaa. Moo dhiirta addunyaa kanarraa dhabamtu akka hidha kanarraa godha. Dhiira munaafiqa. Jaartii namaa achi garagalee ilaalu. Munaafiqni si bara. Ati amma ibsa munaafiqaa miti ibsa isa. Haati waliin tufadhaa. Munaafiqaa miti. Abboon harkaan si tuqu. Harkaan tuqe. Harkaan tuqe. Ishi balbala cufataa achi godhe balbala cufataa. Fayyaa qabdas. Fayyaa qabu. Hafuun dhageessu. Yoo na jaalatte ila haala sana ofi goota malee yoo abdiin safara kee gahe yoo safara kee gahe. Na jaalatte yaa. Ammaan tana bara waan birootiif hin damman tana dubbiin isiiti. Na jaallatuun. Waan kashafa if kaaseetiif. Heeji. Waan kashafa if kaaseef waan haafamaan ta'e. Hoon haafata qofaan. Sidis nagaa keeti. Hoo kana immoo akkanumatti sidisu kana fuudhadhee siin na godhe jechuun ni danda'ama. Siin na bitee jee. Kasasuun ni danda'ama. Ragaan bar uumma isaaniitu na bichisee afaan isaatiin naan jee jechuun ni danda'ama. Kashaafaan irraa. Dhalaan bar dhalaan hokkilma takkeetti akka taqabbalan ni beektaami. Laa. Ni beektaami. Dhalaa munaafiqa irraa hin Laa ni beektaami akka mootummaan asii harku mirga dhalaa eegu. Anillee yoo feete. Ni beektaami. Manni seeraa bara si qofaaf hin addunyaa hundaaf dalagaa nama hundaaf dalagaa xiqqaa guddaa adii gurraacha bilee wal qixa dalagaa. Manni seeraa akka wannan sini dhageeffadhu si. Anillee mana seeraa dhaqee jaartii namaati. Si dura malee si duraan balaa kan godhe. Jaartii namaati dirqiidhaan na qabachuu barbaaddi. Ana immoo qabachuu barbaaddi. Saha akka kayitee kanumaa irraa qabatanii miti dhageeffadhu. Si duraan balaa kan godheera. Kiyyaa kun badaa miti. Sadii dhiirummaa miti akka kayitee kana bara. Hiiti miilaa unaa dhiqun jiru waan biroo dhiisi. Miilaa unaa dhiqun jiru. Miilaa unaa dhiqun jettu. Dhiisi kaa akka dhiiraa kiyya maal barbaadnattu maa wata. Maal bara sittuu moo miti osoo ummateetiin argee maal tana laal. Si duraan balaa kaas godhe ni beektaas. Saha laala. Akka dubbintee balaa qaamte asirraa ilaa boroo hoo godhaa oolte akka dubbintee hin qeebalamnes ni beekta. Saha. Saniifuu ammaan tana kabajaa ta'ee maallaqa usaatatti godhadhe hona ajaa'ibsiise qofaan si dhaga. Ku'atama dhiiraa miti naa jettee. Ee dhiiraa miti. An dhiiraa miti maal gootaa mala kiyya natti waa oolte. Kalaas dubartii akkatti yaadame haa na tume haa na tume haa. An dubartiidha deemu. Kalaas na tume ree dubartii taanaan maaliif na dheessite. Siin tumu deema argamiti. Deemsu. Laa dubartiidha jettee atuu dubartii deemtume na tume. Siin tumu faana. Laa na tume. Mushkilaan hin jirtu aati. Dhalaa yaadna tumeen jaagise sana. Dubbii sirraan barbaadu. Anu bara anu dhalaa kunu si barbaadutti hin jiraa. Ati. Halas deemsiree mushkilaa. Dubartii jechaa jirtaami. Eega dhalaa taate. Dubbuma nu barbaadu jira ati. Mushkilaan hin jirtu. Eega. Si galaamni namni si dhabu hin jiruuti. Isteetumaan akka raachaa wannan jedhin maali? Kamana fincaanii dhuguu eegalte moo? Kamana fincaanii moo? Dhuguun eegalte. Maali kana dhiiste? Laa, wasakaan sirra dhiqu jira. Dubbiin si barbaadu jira, moo barbaadu reetis? Yaa namitti, aboo namitti tana. Namitti naan hin jiin. La namitti hin quuftee bara dhugaa dubbachuu. Laa, dhugaa rabbii quuftee jirta. Quuftee jirta ansi akkuma si dha'uun kana hunda oolu. Ol deebis bishaan. Bishaan ol deebis. Na dhahi, dhalaadha fi jettanii. Ol deebisii jedhe bishaan. Na dhahii sin jee. Na dhaha. Maa akka kana akkana. Na dhahii. Na dhahi. Ulee sarkaa qabdaame. Aboo wanti tana wallaahi si. Mucattii jechaa na olee. Akka jimsitti hin goone. Si kolfisiisaa mi dhaggeeffadhu na jaalattee mi. Sa jaalala waan akka kaja kana jaalatanii. Jaalala jaalala jaalala. Dhaggeeffadhu. Badamichicha. Dhaggeeffadhu. Waan akka kaja kana jaalatanii. Dhaggeeffadhu sin na'u. Sin dhaggeeffadhu us us. Sin na'u. Us. Haata ofii godhi. Us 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 us. Numaa haa ajaa'iba. Na jaalattee mi. Akka kaja kana maa irraa jaalatan sa? Haa? Dhugaa na jaalattee akkana mammaraataa jirte hin beeka. Hajji maal ta'e? Harki kan kee Hajji maal ta'e? Hajji maal ta'e? Hajjiin hin du'e ka. Hajjiin bar. Hin du'e hajjiin. Hin du'e. Hajjiin maal ta'e? Hin du'e. Hin du'e? Hin du'e. Wallah. Rabbi isaa araaramu. Du'e jennaan. Siif haa araaramu. Anas si dhalaara seetaan. Dee ammaa dhalaata. Us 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 us. Awwa ka. Us. Asirra du'e du'e. Maal nuyi dalagaa galaksi? Tamam fiitiin dhugaa. Gadhiis gadhiis bishaan natti hin jissine. Gadhiis. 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 Gadhiis.